Durati guutee badii kadhaa kadhachaa ilaahi onneerraa kakaate waa wararaa ture. Wallaahi an jaalala teessan duratti jedhiin dabarsa ruuhi muhaadaraa irraa kan dhuftan walgahii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu, ikhwaanii fillaahi. Allahu Akbar. Sagalee qaqalloo kan akka dhufaasaa haawwanni lilmeedhaan akka dhubbee baasaa jarri biyyaa ormaa kan biitaa xiqqeessa waliin beeynan jira aqlii kanaa dhiisa kaniin baafadhee ruuhii isheetiin deebisa. Allahu Akbar. Amma likki gootan asumarra dhiisa, asii ol dabarraan sifan naafachiisa. Galtanii dhaabbadhaa, asii fuutuu teessa, shariikaan godhadhaa, takbiirtaa wayyeessa. Takbiirtaan dhabamnaa walaloo qisaasa, Allahu akbarii waan irraa hafaasa tanii dhiifatallee hurgufaa na keessa. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum hangamanaa gamaa dhiiraa dhalan jennee dhagayaa jarana. Mee walalootanaa wal qoqanneessina, qaamaa fi qalbii teessan asii na duraan fageessina. Waan hinan dubbadheef naa sin hageessina, waan hinan dubbadheef naa sin hageessina. An nama keessanii fagoo nan geessina, godinaa fi naannoo araddaa fi aanaa ilmaa abaluutti ganda akkasii kana jechuun barbaadinaaf fedhu laaftootana, jechuun barbaadinaaf fedhu laaftootana. Allahu Akbar. Kunneen jettaniitis waliin qopheessina, boodarra maqaa isaanii mirkaneessina. Ustanii teessaniittis ijaan nan eegina, isin cinaa dhoyne dhabamuun eegina. Hayyoonni duraanuu fixan mammaakanii adurree hantuuta nyaachuun barsiisanii ifiifuu ni beeyti ilma guddisanii. Allahu Akbar. Inna Allaha yaf'alu ma shaa. Dargaggeessi keenya gammadaa bashasha. Inna Allaha yaf'alu ma shaa. Yaa warra laaftoo hundumaa keessanuu gammadaa bashaasha. Barumsaan sammuurraa xaragaa bushaasha. Kadabaa dubbisaa yoo diingootan shaasha. Sasaffisaan rabbii waan birnoota rasha. Waan gurgurtaan qaalii tan bitii kamisha. Duubaa irraa leeyxan ka daldalaa meeshaa. Hospitaala fayyaa dhibee qaamaa qalbii waan akka jiraasha. Asin kan dhaabbanna maallaqa warshaa. Kun dubbiin naa dhugaadha akkan seenne. Amma tattaana dura. Allahu Akbar. Inna Allaha yaf'alu ma shaa. Dargaggeessi keenya gammadaa bashaasha. Barumsaan sammuurraa xaragaa bushaasha. Dargaggeessi keenya gammadaa bashaasha. Hawga tatta. Nama dura. Hoomja. Bishaan argatee jira. Raadiyaa baanan san tan fuulli sii bishaa kan mul'ifte baattee hijii deebisha. Biddeen irra qilxee tajjifattee qosha magaalaadha fiqisiifamteettee qasha qorii gubbaa keessee buree qalabshiisha. Allahu Akbar. Ijaaraa fi dhimmoota shantan afuufne shisha ta jireenya keessan diiniin gootu shaasha hedduun jira takka hadiyyaa fi haashaa. Allahu Akbar. Dubartoonni keenyas akkanan qomanne nafiitii gaddabee dhaamsa si fayyaduu si dhaama jalqabee yaamee manaa baasee si fuudhaan si sobee, yaamee manaa fuudhin, yaamee manaa baasee si fuudhaan si sobee, halkan sa'aa 9 karaara si dhaabee sirraa garagalii qurbaan si kijibee sayaa obboleettii kiyya maalumaan si qabee ni jira kan rabbiin imaanaan qallabe, kan xiinxalaan rabbiin mataa isaa ol qabe, kasumii si dhorkine tafiitii fi dhabee maqaa keetti dhiisee maqaan itti jee si yaame lallabee osoo jaarsaa eeyyuu harkaa keessa jibbee kan wajjin taphanne karan dhalaa qabee qabeela si baasu tafiitii agabee kan si sokkisiifne ibiddaan si gubee kan sitti rarraafne qarxaasa hatatee kan jinnii isaa hidheen bayfanne gaggabee goda seente seenee kan riskii rarraasaa fidu gurra qabee hedduun jira kunoolaan dhaloonni gubee. Allahu Akbar. Yeroo ammaa keessatti jireenyi gajabaa, miskiina waa qabne keessaa hunda dabaa, waliin wal qabatee qaalawiinsa gabaa, lubbuun jiraachuun yeroo ammaa qariiba. Dubbiin tun jala na dhugamoo kijiba, dhiiraa dhalan jenne kan daldalaa durbaa, qalma namaa caalaa murtee tasaa gurbaa, hasamii gabbisu gama dachii roobaa, kadhannu qeebaleen dafee dura qaba, mee aamiin najaa harka naa ol qaba, uree lafaa baasee rabbiin bishaan bombaa, timaatiin dinnichaa waan akka kurumbaa, kuduraadhaa fi muduraa gurguradhaa dhaaba. Warri tamoodaraa tanaa qabdan dhuma abbaa, yaa dhalataa laaftoo na dhaga'i moo gurbaa, siifaa taatu kiiloo jimaa qarshii 100,000. Allahu Akbar. Yaa ummata keenya kanneen bakka bakka, kanneen muhaadaraa dhuftan bakka bakka, dhiiraa dhalan jennee namuu bakka takka, rabbii jireenya bareedaa jiru tolu faarkaa, rabbiin keenya dafee nuuf haa buusu bakka, ulamaa'onni keenyas nuuf kadhachaa jiran ol qabanii harka, nuuf taatiin nu keenyaan harmeelee walakka, nutis ta'uu baannaan qeebaltiisii shakka, izni haaliqaatii waan naafis rakka, abshir inshaa Allah shanan quba harka, miskiinummaa duutee kafalamtee dharka. Allahu Akbar. qaba dafee. Akka barri dabree waa hedduudhaan dhufe, akka barri dabree hedduu kutee hafe, barri kunis hedduu kutee dhufe. Fuulaa meeqa Rabbiin kan dubbatee dhufe? Yoo kaminnaan jettan meeqa adamni namni, yoo kaminnaan jettan meeqa kan dhukkubni qaama isaa fedhife, kan duunaan awwaalan namni laajii cufe, namni aqilii qabu jiruu addunyaatti wal rabbashuun hafe. Yaa namni lubbuudhaan jiraatee asafe, an keessan hin beekne gaafa guyyaan dhufe, galanni Haaliqaa kan hin galin hafe, galanni Haaliqaa kan hin galin hafe. Allahu Akbar. Yaa jiruu addunyaa, yaa jiruu addunyaa, yaa jiruu qorrofe, yaa jiruu addunyaa, yaa jiruu qorrofe, meeqaa suuqii baneesse kasaaree cufe? Yaa jiruu addunyaa, yaa jiruu qorrofe, meeqaan shaqata baneesse kasaaree cufe? Maa fakkaata laalan ka jannataa cabfe nama? Maa fakkaata laalan ka jannataa cabfe? Nam meeqa karoorri kana duraa hafe, kasirkataa fiigu karakkaa kufe, kamiilaan fiiguu fi kafardaan gulufe? Meeqaa kopheen kutee kophee malee dhufe, barsii gurra duuchee ija lameen cufe? Meeqaa jira namni kasi jala fiigu miila dhabee naafe? Meeqaa jira namni kan dammaqin rafe, namni ka gaggabeen kan barifatin hafe? Meeqa ruuhiin baate ka gufatee kufe, ka wasaasaan galu miilaan deemaa dhufe? An addunyaa ganaa faayila sii cufe, cooma qabdu beekan namaan sobdi lafe. Yaa jiruu addunyaa, an si jalaa hafe, afaan isin dubbadhee hoo aan cufasaa tufe, aan afaan isin dubbadhee hoo aan cufasaa tufe. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Khaaliqa keenya, yaa garagaggalchaa du'aa fi jireenya, nu gabroota keeti, ati Rabbii keenya. Eenyullee nu dhiifte Rabbi jiruu teenya? Yaadaan afuufamne xiilloyne qabeenya, yaadaan afuufamne xiilloyne qabeenya. Takkaanii.